Nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos isiniif haa baay'atu daawwattoota tajaajila sanyii wangeelaa. Aan hojjetaa wangeelaa Garramuu Jaallataati. Guyyaa har'aa sagalee Waaqayyoo keessaa gatiin namaa Waaqayyo duratti guddaadha kan jedhuun isiniif qabadhee dhiyaadhe. Sagalee Waaqayyoo keessaa seera uumamaa boqonnaa 15 lakkoofsa 1 irraa dubbiin Waaqayyoo akkas jedha. Kun erga ta'ee booddee Waaqayyo mul'ata keessa gara Abrahaam dhufee, yaa Abrahaam hin sodaatin, ani gaachana keeti, gatiin kee baay'ee guddaa in ta'aa jedhee jedha. Waaqayyo Abrahaamitti mul'atee waan gurguddaa 3 yeroo inni waadaa galuuf abdii kennuuf argina. Tokkoffaa irratti hin sodaatin jedhe Waaqayyo. Lammaffaa irratti ani gaachana keeti jedhe. Sadaffaa irratti Waaqayyo waa'ee gatii Abrahaam dubbate. Yaa nama nanaa, Waaqayyo nama waan taateef gatii kee guddiseera. Waaqayyo akka nutti dubbatuuf walii wajjin haa kadhannu. Abbaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos, Waaqa abboota koo durii, Waaqayyo keenya har'aa, bara baraan darbitee kan jiraattu Waaqayyo akka kee hin jiru. Abboonni keenya dur si faarfatanii, si lallabanii, guddummaa kee himanii, atis immoo isaan duukaa dhaabattee dukkana isaanii ibsaa, dadhabaa isaanii jabeessaa, dhukkubsataa isaanii fayyisaa, du'aa isaanii kaasaa, baraabbaroota dabarsiteetu amma guyyaa har'aatti jiraattee as geesse. Kunoo nu bira geesse, nus immoo gaarummaa kee lallabna, nus immoo gochaa kee lallabna, maqaan kee haa galateeffamu. Kunoo namati du'a baranaa keessaa hambifte, salphina baranaa keessaa hambifte, awwaalamuu baranaa keessa namatti hambiftetu sagalee kee barachuuf carraa argate. Nama du'a jalaa baafte kanatti har'a waa'ee gatii isaa dubbadhu. Namni amma dubbii kana dhaga'aa jiru, dhukkubsatee sireerra kan jiru, hidhamee kan jiru, beelaa kan jiru, dheebochaa kan jirtu, abdii kutatee kan jiru, Waaqayyo nan beeku namni jedhu yoo jiraate sagalee kanaan lafaa haa ka'u. Golatti sagalee kanaan ol galte hundumaatti nama uummatte sana falmadhu, seexana harkaa baasi. Dhukkuba harkaa baasi, abdii kutannaa harkaa baasi. Sagaleen kun lafa dhaqe hundumaatti ulfina kee haa himu. Maqaa keetti isin kadhadha dhaga'i. Yesuus Kiristoos gooftaa keenya isa deebi'ee dhufuun. Ameen. Waaqayyo gatii namaa guddiseera. Abrahaamiin Waaqayyo itti mul'ate jedha macaafni qulqulluun. Waaqayyo kakuu moofaa keessaa nama inni itti mul'atee waame keessaa Abrahaam nama guddaadha. Abrahaam kun biyya Kaaldotaa, biyya Ur, biyya Mesopotaamiyaa jedhamu keessaati Waaqayyo dhaqee akka isa waame seenaan macaafa qulqulluu keenyaa dubbata. Biyyi Abrahaam keessaa waamame akka seenaan dubbatutti biyya qaroomtuu ishee addunyaa kanarraa jalqaba taate. Beektonni ciccimoon biyya sana keessaa kan burqan ta'uu isaa ragaa ba'u. Keessumaa yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalate warri urjii ilaalaa ba'a biiftuutii gara Beetlehem imalan suni biyya Abrahaamii ba'an kan jedhullee seenaan lafa kaa'u jira. Inni kun maal nutti agarsiisaa? Biyyi Abrahaam keessaa waamame biyya beektonni keessaa burqanidha. Haa ta'u iyyuu malee biyyi suniif qomoon Abrahaam qomoo Waaqayyoon hin beekne. Qomoo waaqayyoolii tolfamoo hedduu ofirratti moosisan. Abrahaamiin garuu Waaqayyo dhaqeetu itti mul'atee waan 3 itti hime. Isa jalqabaa hin sodaatin jedhe Waaqayyo. Bara kakuu moofaa keessaa Waaqayyo sagalee hin sodaatin jedhu fudhatee mana Abrahaamiin naqe. Hin sodaatin jedhe. Bara kakuu haaraa keessatti yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalatu sagaleen Waaqarraa dhufe hin sodaatinaa sagalee jedhudha. Dhala namaa biyya lafaa kana keessa jiraatu hundumaa keessa dhaxxanii yoo laaltan namni jireenya isaa keessa waan sodaatu hin qabu. Abrahaam kun erga Waaqayyo itti mul'ate maal sodaate laata yoo jettan waan ofirratti sodaate, waan mana isaa irratti sodaate, waan qabeenya isaa irratti sodaate, waan lubbuu isaa irratti sodaate baay'ee qaba Abrahaam. Isa kanaan Waaqayyo isa jalqabaa dhaqeetu Abrahaamiin hin sodaatin ittiin jedhe. Lammaffaa irratti Waaqayyo anatu gaachana keeti jedhe. Gaachanni guyyaa lolaatiif nama gargaara.
akkas jechuun Waaqayyoo Abrahaam dura lolla akka jiru itti himeera. In lolamta garuu hin sodaatin jedhe. In lolamta ani gaachana kee jedhe. Gaachanni maal namaaf godha yoo jettan eeboo namatti darbatame ofii waraanamee nama oolcha. Gaachanni maal namaaf godha du'a nam tokko du'uu qabu gidduu galeetu nama oolcha. Anatu gaachana kee jedhe. Qooda ati waraanamtu siif waraanama jaara Waaqayyotu. Qooda ati miidhamtu si oolcha gaachana keeti ittiin jedhe Waaqayyo. Sadaffaa irratti waa'ee gatii dubbate. Gatiin kee guddaa taa'e. Hin sodaatiin siin jedhee si fudhee ba'ee ani gaachana keeti siin jedhee si abdachiisee tola sin ergadhu jedhe Waaqayyo. Gatii keen guddisaa jedhe. Gaaffiin nama baay'ee gatiidha. Namni barachuuf gatii barbaada. Baratee xumurees gatii barbaada. Hojjetaan kam gatii barbaada. Qote bulaan gatii dadhabbiisaa barbaada. Barataan gatii dadhabbiisaa barbaada. Barsiisaan gatii dadhabbiisaa barbaada. Namni gatii dadhabbiisaa jibbu hin jiru. Garuu yeroo hundumaa gatii keenya kan nuti safarannetu nu miidha. Waaqayyo Abrahaamiin akkas jedhe gatii keenatu baay'isee guddisaatti jedhe. Phaawulos warra Qorontosiif yeroo barreessu waa'ee gatii akkas jedha. Isa duraa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 58 irraa yaa jaallatamoo obboloota koo jedha. Itti dadhabuun keessan gooftaa biratti akkasumaan akkan ta'in beekaati. Hojii gooftaa caalchisaati hojjedhaa jedha. Itti dadhabuun keessan akkasumaan miti. Eenyu biratti? Gooftaa biratti jedha. Isa kana kakuu haaraa keessatti hiikeetu waa'ee gatii dadhabbii namaa Phaawulos dubbata. Kakuu moofaa keessaa gaa akka nama sila dubbadhee Waaqayyo gatii namaa guddisuudhaaf gara Abrahaam naqe. Namni kun eenyudhaa? Gatiin Abrahaam akkamitti guddate kan jedhu firoota koo barsiisa kana kutaa lammaffaa isaatti isinitti hima. Amma garuu Abrahaam namadha. Waaqayyootu gatii namaa guddisuudhaaf dhufe. Isa Waaqayyo gatii Abrahaamiin guddisuuf dhufe sana ilaalleetu eenyummaa namaarraa akkas hin kaatan. Eenyummaa namaarraa sagaleen kun akka inni waa isinitti himuun barbaada. Namni eenyu isa jedhuufi addunyaa kana irratti namoonni beektonni gurguddoo ta'an kanaan dura addunyaa kanarraa kan darban har'allee addunyaa kana keessa dhugaan kan hin galleef tokko tokko namni uumama Waaqayyo uume ta'uusaa kan shakkan jiru. Keessumaa caaffattoonni garaa garaa namni adeemsa keessa bineensarraa akka dhufe jaldeessarraa akka dhufe kan dubbatan jiru. Ani isa isaan jedhan miti dubbachuu kan hin barbaadu. Macaafni qulqulluun waa'ee namaa maal jedha? Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irratti Waaqayyo nama akka bifa isaa fi akka fakkaattii isaatti uummatee jedha. Waaqayyo akka bifa isaaf akka fakkaattii isaatti nama uumee jedha. Uumama jalqabaa yommuu ilaaltan guyyaa tokkoffaatti, guyyaa lammaffaatti, guyyaa sadaffaatti, guyyaa arfaffaa, guyyaa shanaffaa, guyyaa ja'affaadhee Waaqayyo uumama uume qaba. Uumamni Waaqayyo uume hundinuu uumama dinqisiisoodha. Laftan mana bal'atu kun, galaana namni karaa hin baafneef kun, qilleensi kun, duumessi kun Waaqayyoon uumaman. Haa ta'u iyyuu malee uumama Waaqayyo uume keessa uumamni Waaqayyo gatii guddaa kenneef kan akka namaa hin jiru. Obboloota ko macaafni qulqulluun keenya akkas jedha. Isaayyaas raajicha boqonnaa 23 lakkoofsa 21 irraati saba kana uummachuun ofii kootiif jedha. Maaliif akka inni na galateeffatuufan uummadhe Waaqayyo. Saba kana ofii kootiifan uummadhe kan kooti sabi kun jechaadha Waaqayyo. Sabni Waaqayyo kan kooti jechaadha kuni namadha. Isaayyaas 43 lakkoofsa 21 irraa gaafa laaltan ofii kootiifan nama uummadhe jedhe. Waaqayyo uumamu hundumaa uume kan inni boqote erga nama uumeeti. Guyyaa ja'affaatti nama uume guyyaa torbaffaatti hin boqote jedha. Uumama uume keessaa kan Waaqayyoon boqochiise nama. Akkasumas immoo uumama addunyaa kanarraa kan Waaqayyoon gaddisiisu nama. Galaanatu na yakkee jedheen beeku Waaqayyo. Bineensatu na yakkee jedheen beeku Waaqayyo. Yookaan qilleensi kun na yakkeera jedheen beeku Waaqayyo. Dheekkamsa namaati bishaan badiisaa nama akka fitu kan godhe. Dheekkamsa namni waaqarraa Waaqayyoon dheekkamsiisedha. Dhala namaati inni Waaqayyoon dheekkamsiise. Dheekkamsa Waaqayyoo kan lafarratti gadi fidu dhaluma namaa isa Waaqayyo itti boqotedha.
bara Nohiin akka dhaloonni dhuman kan godhe jallina hojii namaati. Bara Loot dhagaa boba'aan waaqarraa harca'ee dhaloota akka fixu kan godhe dheekkamsa dhalli namaa jallina hojii isaatiin biyya lafaa kanarratti fidedha. Namuma akkas jallaa kana, namuma akkas Waaqayyoon dheekkamsiisu kanaa Waaqayyo na fakkaattaa'edha. Bifa kooti ati ittiin jedha. Sinuun madde ati kan kooti ittiin jedha. Namichi barreessaan beekamaan biyya keenya keessaa ka'e tokko waa'ee namaa yommuu barreesse akkas jedha. Addunyaan kun dhala namaa malee duwwaadha jedhe. Addunyaan kun immoo dhala namaa malee hafuudhaa fi umuriin waggaa 100 gaadha jedhe. Maaliif jedhe namichi kun jettanii olaaltan dhalli namaa tokko dhalatee hin heerumu, hin fuudhu, dhalan godhatu, dhalli dhalate immoo hin guddatu taanaan addunyaa kanarraa waggaa 100 booda dhalli namaa dhumuu danda'a. Sababiin isaa namni dhalate tokko guddachuutu irra jira, namni guddate tokko gaa'ila dhaabbachuutu irra jira, namni gaa'ila dhaabbate waloree yommuu jiraatu yoo baay'ate macaafni qulqulluun kan jedhu waggaa 70 hamma waggaa 80 duwwaadha. Innuu gidiraaf dhiphinaan kan guutedha. Egaa isa macaafni qulqulluun jedhu irratti yooma waggaa 100 jenne waggaa 100 booda namni jiraate yoo lafarraa dhume biyya lafaa kanarratu duwwaa ta'a. Biyyi lafaa kun kan isheen bareeddu yoo dhalli namaa jiraate qofaadha. Dhalli namaa lakkoofsa guutuudhaaf biyya lafaa irratti hin dhalanne. Waaqayyo dhaloota lafarra jiran kana hundumaa akeekaaf yaada isaatiin uummate. Tasa kan dhalate hin jiru. Lakkoofsa guutuuf kan dhalate hin jiru. Utuu Waaqayyo hin beekiin namni biyya lafaa kanarra dhalate. Ati ulfa hin barbaachifnetu garaa haadha kee keessatti argamte miti. Sagantaaf yaada Waaqayyooti uumamuu biyya lafaa kanaan dura biyya lafaa kanarratti akka ati dhuftuuf Waaqayyotu murteesse. Kanaaf lakkoofsa guutuuf hin dhalanneeti. Macaafni qulqulluun keenyas waa'ee namaatiif iddoo guddaa akka kennu lafa baay'eetti arganna. Namichi Dr. Miles Monroe jedhamu akkas jedha. Osoo gadameessa haadha keenyaa keessatti nama taane hin uumamin dura yaada Waaqayyoo keessatti akeekamneedha. Akeeka Waaqayyoo keessa turte ati nama waan taateef. Mootichi Daawit waa'ee namaa akkas jedhee ibsee darbe macaafa faarfannaa 8 lakkoofsa 5 irraa yommuu faarfate yaa Waaqayyo kana keessaa immoo xinnoodhuma ofii keetii gad isa goote gonfoo ulfinaaf guddinaa mataa isaarra keesse. Kun ammam Waaqayyo nama ofitti akka aanse agarsiisa. Yaa Waaqayyodha Daawit kana keessaa xinnooma isheetiif nama ofii keetii gadi gooteedha. Akkas jechuun namni nama akkamii akka ta'e ol fuudhee Daawit haasa. Dabalee waa'ee isaatiif akkas jedha. Faarsaa 139 lakkoofsa 16 irratti nama ta'uun koo utuu hin beekamiin ijji kee na arge. Dhaladhee barri jireenya koo lakkaamutuun jalqabiin guyyoonni naaf yaadaman guutummaatti macaafa kee keessatti caafamaniidha. Maqaan Waaqayyoo haa galateeffamu. Yeroo darbee yeroo filannaan biyya Ameerikaatti gaggeeffamaa ture hundi keessanuu dhaggeeffattaniittu jedhee yaada. Raadiyoon FM biyya kanaa sagalee tokko dubbata ture utuu waa'ee sanaa beeksisu. Biyya Ameerikaa keessatti sekendii 8 keessatti nam tokko hin du'aa nam tokko hin dhalataa jedhani. Sekendii 8 gidduutti tokkon du'aa tokkon dhalata. Achumaanan ogeeyyii warra seenaa biyya Ameerikaa beekan gaafadhe akkamitti beekuu danda'u? Nama sekendii 8 gidduutti du'e, nama sekendii 8 gidduutti dhalate jennaan biyya Ameerikaa keessatti siistemadha. Nam tokko yommuu du'u yeruma sana galmaa'a, nam tokko yommuu dhalatus yerooma sana galmaa'a. Akkas jechuun namni rakas hin jiru. Namni lakkoofsa malee biyya lafaa sanarra jiraatu hin jiru. Lakkaa'amaadha. Biyyumti lafaa kun seera isheetiin nama dhalateef nama du'e erga beekte Waaqayyo ni na fakkaata siin jedhe kun immoo akkamitti si wallaala. Namoonni baay'een akkas jenna Waaqayyo nan beeku, na buuseera, na dhiiseera. Akkamitti Waaqayyo fakkaattee isaa wallaala. Waaqayyo si wallaale jechuun of wallaale jechaa jirtaati. Maaliif yoo jette balbala mana Waaqayyoo dhattee yoo rukutte, laphee Waaqayyoo dhattee yoo rukutte si keessaa iddoo guddaa kan qabu eenyu yoo jette namadha jedha Waaqayyotu. Maaliif yoo jettan
isa jalqabaa Waaqayyo nama uumetti bifa godheera. Gatii Waaqayyo namaaf ol kaase keessaa inni jalqabaa tokko Waaqayyotu bifa isaa namaaf kenne. Akka jedhee Waaqayyo namaan na fakkaata jedhe. Hubadhu. Macaafni qulqulluun keenya seera uumamaa boqonnaa 1:2 yeroo dubbifattan lafti bifa hin qabu callabboo gadi fagoo onaadha. Namni garuu bifa qaba. Akkas jechuun Waaqayyo lafarra namaaf gatii kenne. Lafatu siif uumame malee situ lafaaf uumame miti. Macaafni qulqulluun lafti bifa hin qabu callabboo gadi fagoodha. Namni garuu bifa qaba. Bifa inni qabuyyuu bifa Waaqayyooti. Gatii kee kan ol kaase inni jalqabaa Waaqayyotu na fakkaattaa siin jedhe. Namoonni baay'een Waaqayyoon kan amanan Waaqayyoon ganuu barbaadu. Warri kaanii Waaqayyo hin jiruu jedhu. Warri kaan immoo jiraachuma Waaqayyootu beekanii akka Waaqayyoon amanan in dhoksu yeroo baay'ee. Kiristaanni mana nyaataa dhaqe tokko yommuu mana nyaataa dhaqee nyaata nyaatu yookaan sooratu tokko ajajatu namoota isa gidduu jiran gidduu taa'ee ija isaa walirra buufatee kennaa kana situ naaf kenne galanni siif haa ta'u yaa Waaqayyo jechuun saalfata. Maaliif yoo jettan hojii isaatu ammayyuu hojii Waaqayyoon fakkaatu miti. Kanaaf bakkeetti yeroo gadi bu'u harka isaa dhiqatee ol gala achitti galateeffatee addanaa hin sodaata akka Waaqayyoon amanu bakkee baasee kadhatee galateeffatee nyaachuu sodaata. Isaan kun of dhoksu dukkanicha keessa dhokachuu barbaadu. Namichi tokko jira namichi Phexros jedhamu hangafa ergamootaa jedhamee kan waamame kakuu haaraa keessaa. Waggoota 3 oliif gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin nama deeme nama hojii dinqii arge nama gaara irratti ol ba'ee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos utuunni ulfinatti geeddaramee ulfinni isaa mul'atu uffanni isaa miiccituun lafarraa addeessu amma dandeessu dadhabdu gararraatti addaate sagaleen waaqarraa dhufe kun ilma kooti jedhe nama dhaga'e. Asitti argamuun keenya akkam gaariidha asirraa gadi hin buunu nama jedhetu gaaf tokkon hin beeku Yesuus Kiristoosiin. Kan sinni bukeessaa garuu warra Yesuus Kiristoosiin ajjeesuudhaaf dhaqitu ragaatti ba'e. Namichi kun uffannaan isaayyuu dubbannaan isaayyuu Yesuus Kiristoosiin fakkaataa jedhani. Ganuu barbaadeen ragaatti ba'an garuu. Waaqayyo nan beekutu jettu rafti ragaa sitti ba'a. Namni ragaa sitti ba'a. Lubbuun kee isheenati qabdu hafuurri kee isheenati qabdu ragaa sitti baati. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uusaa amani yeroo kana waamichan siif godha. Waaqayyo nan beekun jedhuun si beeka na fakkaatanatu si uummate siin jechaara Waaqayyo. Maaliif isa jalqabaa gatii kee kan ol kaase Waaqayyo na fakkaatta siin jedhe waan ta'eef bifa sii laateera. Lammaffaa irratti Waaqayyo gatii namaa kan inni ittiin ol kaase namaaf Waaqayyo aboo bulchuu kenneera. Aboo hoogganuu kenneera. Seera uumamaa boqonnaa 1:26 yommuu ilaaltan Waaqayyo akkas jedhe biqiloota irratti bineensota irratti warra lo'an warra barrisan galaanatti kan galan hundumaa irratti gooftummaa haa qabaatanii jedhe. Maqaan Waaqayyo haa galateeffamu. Waaqayyo nama uume bakka buufate uumama ittiin hoogganuudhaaf. Nama isa kam nama safii uummate nama fakkaattii isaa ta'e. Abboonni keenya dur yeroo bosona dhaqanii muka muranii mana ijaarrachuu barbaadan muka qajeelaa keessaa muka isa qajeelaa muran. Namni baay'ee jaallatamaan namni hawaasi dhaga'u namni jaarsummaa deemu namni isa gumaa araarsu namni beekaan saba keenya gidduu godhatanii gaafattan mukti ola deemaan hin muramu jedhu. Hoogganaa jira biqilaa sana muree gogsuun barbaadu lafa biqilaan sun ga'u beeka. Iddoo guddaa laataaf biqilaa sanaaf maaliif hafuurri hoogganee bulchuu namni sun itti waamameera waan ta'eef itti gaafatamaa biqilaa sanaa qaba. Waaqayyootu nama uummate kanaanii bulchaa'e. Biyya lafaa kana bulchuudhaaf aboon waaqarraa kan kenname dhala namaaf. Yeroo har'aa garuu biyya lafaa bulchuu kan barbaadu ee'uudha. Tekinooloojii tachi as ba'e. Yeroo har'aa biyya lafaa kana hoogganuudhaaf siyaasa ciccimaa tachi as ba'e. Biyya lafaa kana hoogganuudhaaf dinagdee tachi as ba'e. Bara haaroffamaa bara Maartin Luuter faa kaan bara Kalviin faa kaan bara Ziwingiliin faa kaan bara namoonni ciccimoon addunyaa kana irratti bu'aa guddaa buusanii kaan keessaa tokko waa'ee addunyaa kana hoogganuu qabeenyaan beekumsaan hoogganuutu ka'e.
Kan sinni bugaruu Phaawulos ergaa inni barreessee dhalootaaf kaa'ee darbe keessaa tokko baricha bitaa barichi isin hin bitiin jedha. Dhaloota baay'ee irra waldaa keessaa kan gadi yaase teknooloojii bite. Dhaloota baay'ee irra waldaa keessaa kan salphise ulfina Waaqayyoo caala qullaa adeemutu bulche. Nama baay'ee kan bulchaa jiru haalota. Ati haala akka si bituuf utuu hin ta'in haala akka bittuuf si waame Waaqayyo gooftaan maccaa. Aboo bulchuu kenneef Waaqayyo. Hubadhaa nama aboo bulchuu kenneef kanaani Waaqayyo sammuu duwwaatti hin laanne. Sammuu waa uumutti kenne. Xiyyaara waa qilleensarra barrisu kana ergamaatu hojjete miti namatu hojjete. Doonii galaanarra deemu kana namatu hojjete. Konkolaataa gommaa qilleensitti namee fiigu kana namatu hojjete. Uffata ati bareechitee uffachaa jirtu kana namatu hojjete. Sammuu namaatu hojjete. Sammuuma namaa isa daabboo nyaatamu hojjetutu boombii nama ajjeesutu hojjete. Sammuuma namaa isa xiyyaara ittiin imalan kan hojjetutu meeshaa ittiin nama ajjeesanis hojjete. Akkas jechuun Waaqayyo nama uumeef dandeettii waa uumuu kenneera. Namni sun garuu dandeettii sana ittiin balleessuu si danda'a, ittiin bareechisuu hin danda'a. Beekaan tokko akkas jedha. Biyyi tokko kan isheen baddu jalloonni waan baay'ataniif mitiidha. Qajeelonni warri Waaqayyoon fakkaatan hojii jallinaa irratti yeroo walii galan biyyi tokko baddiidha. Jalloonni biyya balleessu kan jedhu hin jiru. Qajeelonni hojii jallinaa hojjennaan garuu biyyi tokko hin baddi. Macaafni qulqulluun aboo akkasii kenne si yaadachiisa. Ati aboo qabda. Aboo sanatti garuu baay'ee gargaarami. Kakuu haaraa keessatti Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:12 gaafa dhattee ilaaltan hamma isa simataniif aboo ijoollee Waaqayyoo ta'uutu kennameefidha. Aboo mucummaa. Namni na dhagaa jirtu kun ijoollee 2, 3, 4, 5, 6 qabda ta'a. Yookaan ati abbaa keetiin mucaa jalqabaati ta'a. Abbaan kee gaafa gara gooftaa adeemuuf yookaan biyya lafaa kanarraa godaanuuf yommuu ka'u dhaala isaa jalqabaa siin lakkaa'a. Isaafan kenna isheefan kennaa siin jedha. Namni mana keessanitti guddate yoo jiraate seera bira dhaqeetu guddifadheera mucaa kana qooda koo fudhachuu qaba jedhe seeraa yoo raggaasifame malee namni mana keessanitti guddateef dhaala sana abbaa keerraa si duukaa fudhachuu hin danda'u. Aboo mucummaa kan qabu si waan ta'eef. Yesus Kiristoos nama ta'ee nuu dhufuu isaatiin aboonuu ijoollee Waaqayyoo ta'uu nuu laate. Akkas jechuun Waaqayyootu abbaa keenya ta'e jechuudha. Mucaan abbaa isheerraa yookaan mucaan abbaa isaarraa mirga waa fudhachuu akkuma qabdu aboon ati Waaqayyoorraa waa fudhattuu siif kennameera. Aboo jechuun salphaa miti. Aboon mucummaa sii kennameera. Seexanni inni si rakkisu yommuu aboo mucummaa kanatti dubbattu si keessa taa'uu hin danda'u. Mana kee jeequu hin danda'u. Of ajjeesi gochuu hin danda'u. Namicha tokkotu barana suupermaarkeetitti ol galeetu oluma fiigee dhaqee lafa billaan taa'u ilaallate. Isa dheeraa isaa fudhannaan dhaqee harkatti qaban. Ishee gabaabduu dhaqee fudhatee maal gootatuma jedhetti iyyanii assaatti of sakka'e. Gaafa poolisoonni olitti namman fuudhee morma ofirraa gate achitti du'e. Sababa namicha of ajjeeseef 7 ol cufame suupermaarkeetiin sun magaalaa sanarraa. Namichi kun akka inni of ajjeesu kan godhe humni tokko jira. Humni sun humna seexanaati. Macaafni qulqulluun seexanni ajjeesaadha jedha. Seexanni salphaadha jettee lallabiin warra aboo mucummaa qaban qofatu mo'ata seexan. Maqaan Yesus Kiristoos humna seexanaa dhadha'uu danda'a yoo tattamanteef. Sadaffaa irratti Waaqayyo gatii namaa kan inni ittiin ol kaase nama uume eebbiseera Waaqayyo. Nama abaaramaan uumne. Anaaf abaaramuun carraadha. Anaaf rakkachuun carraadha jettee kan itti walii galte dogoggorteetta. Waaqayyo nama abaaramaan uumne. Seera uumamaa 1:28 irratti namni Waaqayyo uume eebbifamaa akka ta'e dubbata. Horaa, baay'adhaa, lafa guutaa jedheera Waaqayyo. Waaqayyo horii siin jedheera. Waaqayyo baay'adhu siin jedheera. Waaqayyo guddadhu siin jedheera. Hin horiin, hin xinnaatiin, hin guddatiin kan siin jedhee Waaqayyo miti seexana hin. Waaqayyo nama uume akka eebbise macaafni qulqulluun keenya dubbata. Arfaffaa irratti Waaqayyo nama uume gatii isaa maaliin ol kaasee hojjettan nyaata barbaachisu kenneeraaf. Buddeen isa jennu kana. Dhala namaa kan rakkisaa ture, dhala namaa rakkisaas kan jiru, itti fufeellee kan rakkisu tokko dhimma buddeeniiti. Buddeen ati nyaattu salphaa miti. Waaqayyotu siif laata. Macaafni qulqulluun keenya buddeen
Nama guddaa tokko mandara keessa kan ijoorse nutti agarsiisa. Nama Eeliyaas jedhamu. Nama kadhannaa daqiiqaa tokkoon guunneen Waaqayyo abidda ta'ee dhufee bishaan harkaa gube. Nama sanatu mana haadha hiyyeessaa dhaqeetu buddeen kadhata haadha hiyyeessaa harkaa. Raajiin tokko jira Waaqayyo irraa ergaa fuudhe Waaqayyo mana namaa dhaqxee nyaata nyaatiin jennaan raajii dulloomaan tokko namicha sanaan Waaqayyotu nyaadhu siin jedhadhe nyaata nyaachise. Ittuma deebee raajii dulloomaan sun akka jedhe waan Waaqayyo nyaatiin siin jedhe waan nyaatteef gadi baatee nyaatamta jedhe. Inni kaan mandararra deemee kadhata, inni kaan immoo haadha hiyyeessaa harkaa fuudhee nyaata, inni kaan immoo nyaatee nyaatama. Baay'ee kan sin gaddisiisu kakuu haaraa keessatti Alaazaartu du'aa ka'e jedha. Mee gaaffiin si gaafadha. Namni du'aa ka'e maal hojjetattee yaaddati? Gatiin namaa guddateetu jiru. Namni du'aa ka'e maal hojjeta? Namichi kun gaafa Yihuudoonni dhaqan Alaazaar namichi jedhamu kun maaddii irra taa'edha. Maal hojjeta? Buddeen nyaata. Hin lallabne, hin faarfanne, dhugaan baane, waan Waaqayyo isa kaa'eef hin raawwanne buddeen nyaata'edha. Ergamni dhala namaa maaliif baratta hojjetta nama tokko? Buddeen furdaa nyaachuu fedha. Maaliif qotta? Buddeen furdaa nyaachuu fedha. Nyaanni jedhama caafni qulqulluun nyaanni kan garaati. Garaan kan nyaataati. Lamaan isaaniiyyuu wal fudhatanii baduudha. Akka jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa bartoonni waatti agarsiisan gamootti agarsiifnaani kan agartaa gooftaa jennaan akka jedhee gooftaan dhagaan dhagaa irratti na fuudhe. Waa'ee nyaataa immoo akka jedhe kottaa dhaggeeffadhaa na nyaadhaa na dhugaa jedhe Yesuus. Foon koo kan nyaatu dhiiga koo kan dhugu bara baraan jiraataa jedhe. Achumaan namoonni baay'een gunguman abboonni keessan nyaata nyaatanii du'an nyaatanidha. Angaruu nyaata isin nyaattanii bara baraan jiraattanan isinitti maa jedhe. Buddeen dhabdee kan jirtu ergaan sii qaba. Jalqaba namaatti Waaqayyo nama beela'aa hin uumne. Ammaa kaasee Waaqayyo buddeenatti nyaattu siif laatu. Gatiin Waaqayyo ittiin kakuu moofaa keessatti namoota ol guddise keessaa isa jalqabaa Waaqayyo bifan sitti godhee jedhe. Isa lammaffaa Waaqayyo aboo bulchuun sii kennee jedhe. Isa sadaffaa irratti Waaqayyo si eebbiseeraa jedhe. Isa arfaffaa buddeenatti nyaattu sii kenneera jedhe. Kutaa lammaffaa irratti kutaan inni taanu maaliin eebbise Waaqayyo kan jedhu walii wajjin ilaalla. Waaqayyo kadhannaan amma sii kadhadhu kanaan buddeen siif baasu. Siin kadha amma. Barattee hojii kan nabde. Utuu qottuu eebba kan nabde. Baadiyyaa kan jirtu magaalaa. Biyya Itoophiyaa keessa gara biyya ambaadhaatti naa darba jettee kan sii darbuu dide. Mana namaatti galtee kan rakkattu. Karaa dukkanaa baatee karaatti galtu kan dhabde. Buddeen barbaacha biyyaa baatee nyaata bineensaa ta'a kan jirtu. Sini ka maqaa Yesuus Kiristoosiin lafati jirtu abidda Waaqayyoon sirraa guba. Humna maqaa Yesuusiin sirraa guba. Fakkaattii Waaqayyooti ati. Bifa Waaqayyooti ati. Aboottiin jalaa baatuun sii kenna. Humna dhabdee jirta humna argadhu. Siree keerra ciiftee kan dhaggeeffachaa jirtu. Buddeen maaliin argadhanoo du'aan jiraa kan jettu ati aboo qabda. Siree kanarraa kai maqaa Yesuus Kiristoosiin gaddaa kan jirtan haala garaagaraa keessa teessanii dhiphachaa kan jirtan humna maqaa Yesuus Kiristoosiin bilisa baa bilisa baa bilisa baa bilisa baa lubbuu haaraan Yesuus Kiristoosiin amanuu barbaaddu lafa jirtuu kadhannaa kanaa wajjin kadhu. Waaqayyo na uumeera ergatee an fakkaattii Waaqayyooti ergantee Waaqayyo na beek ergatee nana mana kan jette ilaa kadhannaa kanaa wajjin kadhu. Yaa Waaqayyo abbaa sin galateeffadha. Cubbuu koo waan naa dhiifteef jireenya koo du'a keessaa waan waamteef maqaa koos galmee jireenya bara baraa irratti waan naa barreessiteef galanni siif haa ta'u. Akkan duubanitti hin deebineef immoo na gargaari. Ayyaanni kee naaf baay'atu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ansi amaneera. Seexana immoo ganeera. Waan na dhageesseef si haa galatu. Aameen. Namni kadhannaa kanaa wajjin kadhattee waldaa naannoo kee jiratti dhaqiitii harka kee kennadhu. Baradhuu jajjabeeffami. Ati gatiin kee Waaqayyo biratti guddateera. Namni uumame bara baraan jiraata. Yesuus Kiristoos si jaallata. Nagaan isiniif haa baay'atu. Ogeessi kaameraa iddoo kanaa nu wajjin hojii Waaqayyo hojjetan obboloota koo keessaa Fiqiruu Hayilee Waaqayyo isaan eebbisu jechaa namoota tajaajila kanaa akka kanatti Waaqayyo dubbisaa akka dubbatuuf nu duukaa dadhaban karaa hundumaan Waaqayyo isaan eebbisu. Eebbifamaa.
Ka'eetan sanyii facaase sanyii wangeelaa ka'eetan gooftaaf ofaase qabaatus eelaa ka'eetan sanyii facaase sanyii wangeelaa ka'eetan gooftaaf ofaase qabaatus eelaa arangamaan qabus uffatan golgadhu harkattiin boososu uleen dhadhaabadhu booruu fakkaatu bishaan laga yaa'u fakkaatu malee jireenyi gooftaa malee ta'u labsuu gooftaa guddaa kana labsuu gooftaa Yesuus kana leenca Yihuudaa kana mootii nagaa kana gooftaa guddaa kana gooftaa Yesuus kana leenca Yihuudaa kana gooftaa nagaa kana. Kan murtoo godhigee hidhaan irraa hiike Yesuusii dhaga'a. Abdii kutachiisee funyootti na fiiksuu na irraanfachiise. Amanee turuyyuu har'a dhugaa ba'uuf naanna dirqamsiise. Haadha ga'uu biyyi addunyaa martinuu ofii koraan ka'a. Kan murtoo godhigee hidhaan irraa hiike Yesuusii dhaga'a. Abdii kutachiisee funyootti na fiiksuu na irraanfachiise. Amanee turuyyuu har'a dhugaa ba'uuf naanna dirqamsiise. Dhaga'aa dhaggeeffadhaa, dhaga'aa dhaggeeffadhaa, dhaga'aa dhaggeeffadhaa kan hin galleef odeeffadhaa. Dhaga'aa dhaggeeffadhaa, dhaga'aa dhaggeeffadhaa, dhaga'aa dhaggeeffadhaa kan hin galleef odeeffadhaa. Ka'eetan sanyii facaase sanyii wangeelaa ka'eetan gooftaaf ofaase qabaatus eelaa ka'eetan sanyii facaase sanyii wangeelaa ka'eetan gooftaaf ofaase qabaatus eelaa arangamaan qabus uffatan golgadhu harkattiin boososu uleen dhadhaabadhu booruu fakkaatu bishaan laga yaa'u fakkaatu malee jireenyi gooftaa malee ta'u labsuu gooftaa guddaa kana labsuu gooftaa Yesuus kana leenca Yihuudaa kana mootii nagaa kana gooftaa guddaa kana gooftaa Yesuus kana leenca Yihuudaa kana gooftaa nagaa kana. Karaan ba'ee kunna baasa hindhiisuu gadi gadhiisu qulqullummaa fantaasa hindhiisuu gadi gadhiisu ba'aan baadha saggoo korraa hindhiisuu gadi gadhiisu babal'isee labsa tooraan hindhiisuu gadi gadhiisu karaan ba'ee kunna baasa hindhiisuu gadi gadhiisu qulqullummaa fantaasa hindhiisuu gadi gadhiisu ba'aan baadha saggoo korraa hindhiisuu gadi gadhiisu babal'isee labsa tooraan hindhiisuu gadi gadhiisu karaan ba'ee kunna baasa hindhiisuu gadi gadhiisu qulqullummaa fantaasa hindhiisuu gadi gadhiisu ba'aan baadha saggoo korraa hindhiisuu gadi gadhiisu babal'isee labsa tooraan. Nagaan Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Kun sagantaa sanyii wangeelaati. Har'a dubbii lallabaan wangeelaa Garramuu Jaallataa nu barsiisan irratti maree gabaabaa qabna. Hundi keessan maree kana irratti akkasin obsaan nu wajjiniin turtan abdiin qaba. Lallabaa wangeelaa baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eddan. Lallaba sila lallabdan irratti
Waaqayyo gatii namaan guddiseera kan jedhu irratti sagaleechi sagalee jajjabeessuudha, sagalee raajummaa of keessaa qabudha. Namoonni hojii waaqayyoo keessatti illee dadhaban, namoonni karaa garaagaraa keessa jiran illee dubbiitti jajjabaatanidha dubbiin kun. Naa keessumaa kan na dhibee seenaa Abrahaam akkamitti akka Abrahaam waamame irratti kanatti kaaste tokko jira. Abrahaam biyya qaroome keessa, biyya guddate keessa, biyya qabeenyi keessa jiru keessaa illee waamame. Gaafa gara inni adeemu ilaaltu garuu waan badaa abdii namaaf kennu miti. Waaqayyo garuu waa sadii waadaa galeef jette. Mee waan inni waadaa galeef sana sadansaa utuu xuxxee sirriitti ibsitee natti tola. Waaqayyo gara Abrahaam dhaqee jedha seera uumamaa boqonnaa 15:1 silaa sana irratti dhaqeetu waan sadiitti dubbateedha. Tokko yaa Abrahaam hin sodaatin jedhe. Lammaffaa irratti ani gaachana keeteedhe. Sadaffaa irratti dhaqee maal jedhaa gatii keen guddaa godhaa jedhe. Waaqayyo kana sadanitti hime Abrahaamitti. Abrahaamis immoo kana sadan dhageetu Waaqayyo duukaa bu'ee jedha. Waamicha Abrahaamni guddaan isa kana. Dhugaadha. Waaqayyo gaafa nama waamu callisee nama waamee nama hin dhiisu. Karaatti nama buusee nama biraan deebi'u. Yeroo baay'ee yaaddoon nuti qabnu, yaaddoon tajaajiltoonni qabanis yoon hojii kana dhiisee, yoon qabeenyan qabu kana dhiisee, Waaqayyoon duukaa bu'ee jireenyi koo akkam ta'a, maatiin koo akkam ta'u, eessan jiraadha, maaliinan jiraadha kan jedhu yaadda'u ta'a namoonni. Bakka garaagaraa teessanii kan nu dhaggeeffattan homaa tokkoyyuu hin yaaddeena. Waaqayyo hin sodaatin isiniin jedheera. Waaqayyo ani gaachana keetti isiniin jedheera. Waaqayyo ansi wajjiniin hin ta'a jedheera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni kan biraanii waa'ee gatii namni namaaf kennuu fi gatii Waaqayyo namaaf kennuu fi gatii namni ofiisaatiif kennu irratti waan dubbatte qabda. Mee isa irratti mee ibsa gabaabaa nuu kenni. Waaqayyo isuma jalqabaa waa'ee namaatii fi gatii baaseera. Gatiin Waaqayyo baase keessaa isa jalqabaa barsiisa keenya keessatti akka laalletti bifa kenneef Waaqayyo namaaf. Namni bineensa hin fakkaatu, namni nama fakkaata. Namni nama fakkaatu immoo fakkaattii Waaqayyooti. Kun iddoo guddaadha. Namni biyya lafaa kanarraa illee ilma nama guddaa tokko fakkaatu ulfina guddaa qaba. Kanaaf gatii kaaseera. Lammaffaa biyyi lafaa kunii nama hin hojjechiifatti gatii isheen namaa kaffaltutu muraasa. As gidduutti waan lama laaluu qabna. Gatii biyyi lafaa namaa kaffaluuf gatii Waaqayyoon nama waame namaa kaffalu waliin laalu. Baay'ee garaagarummaa guddaa qaba. Garuu waan tokkotu jira. Namni gatii guddaa barbaadu biyyuma lafaa kanarratti iyyuu aarsaa guddaa kaffaluutu irra jira. Abrahaam aarsaa guddaa kaffaleera. Hamma dhaqee mucaasaa qalutti. Abrahaam aarsaa guddaa kaffaleera. Biyya qaroomtuu keessaa ba'uun maatii dhiisuun, abbaa dhiisuun, haadha dhiisuun gatii guddaa kaffaluudha. Garuu Waaqayyo gatii guddaa kaffaleeraaf. Kan si dhibu keessaa Waaqayyo yommuu gatii namaa kaffalu gatii namni sii kaffaluu hin dandeenye sii kaffala. Kanaaf Abrahaamiif gatii guddaan kaffalame gatii namni kaffaluuf hin dandeenyedha. Dhugaadha. Abrahaam Waaqayyo immoo akkuma jedheeni akkuma waadaa galeef isaa wajjiniin ture. Lola garaagaraa ture keessatti lolee injifateera. Sodaan ni qabullee Waaqayyo ofii isaatii lolee fi yaadatta ta'e yeroo inni gara biyya Gibxitti gadi bu'u Waaqayyo dhaqi jedheeni haadhi manaan isaa hamma jalaa fudhatamtutti gahe. Sodaatee lubbuu isaatiif illee sodaatee ture. Kanaaf jecha na ajjeesu jedhu. Garuu Waaqayyo hin sodaatin akkuma jedhee gara isaa goree gaachana isaa ta'ee Fara'oon illee akka inni sodaatee roobmu kan isa godhe. Qabeenyaanis isa eebbise Waaqayyo. Kanaaf gaafa Waaqayyo kottu isiniin jedhu amanaa dubbiin Waaqayyo yeroo hundumaa dhugaadha. Gatii Waaqayyo namaaf baase keessaa inni tokko Waaqayyo akka bifa isaa fakkeettiisatti nama uumesa jedhudha. Namni gatii qaba. Haa xinnaatu haa guddatu. Haadha keenya mee yoo ilaalle gatii kan nutti goote erga dhalannee barannee miti. Gaafa mucaan garaa kee keessatti hafeera jedhamee mana yaalaatti itti himame. Bara durii immoo mana yaalaa dhaqanii akka mucaan garaatti hafeyyuu hin dhaga'an akkutti beekama. Yeroo sanaa jalqabdee gatii nutti goote. Yeroo dhukkubsattu dhukkubsattee, yeroo deemtu of eeggattee garaa ishee keessaa jalqabdeeti gatii nutti gochuu jalqabde haatumti keenya. Waaqayyos garaama haadha keenyaa keessa utuu jiruuti gatii nutti godhe. Amma yeroo Ermiyaasii waame Waaqayyo utuuti garaa haadha kee keessatti uumamiinan si beekedhe.
Erga jedhee booda immoo sabaaf raajii akka taatuufan immoo si kaasee. Sin beekadee hojii immoo itti kenne. Hojiin kee immoo sabaaf hojjechuudha. Sabaaf raajuudha jedhe. Gatiin Waaqayyo Ermiyaasiif kaffales immoo guddaadha. Baratti namoonni baay'een raajii sobaa dubbatanii saba joonjessan keessa haa hidhamu boollayyoo agalu malee dhugaan nama sana duukaa dhaabate hamma har'aatti toora warra sobanii keessatti hin galmoofne namichi kun. Garuu dogoggora tokkotu jira. Namni gatii dadhabbii isaa namarraa argachuu barbaada. Namni gatii dadhabbii isaa waajjiruma dadhaburraa argachuu barbaada. Iddoo tokkotti hin dadhabdaa, iddoo tokkotti immoo gatii sii kaffala. Amma hin yaadatta yoo ta'e Abrahaam gaafa manaa ba'e namicha tokko fudhatee ba'eera. Namichi inni fudhatee ba'e sun Loot jedhama. Namichi Loot jedhamu kuni gatii isaa har'uma fudhachuu barbaada. Kanaaf iddoo lalisaa, iddoo bareedaa, iddoo marga qabu, iddoo margi isaa ija qabu, iddoo midhaan bareedaa filata. Lafa inni ofii isaa filate suni lafa Waaqayyo balleessuuf karoora qabudha jedha. Abrahaam immoo yeroo namichi kun lafa bareedaa simatu cal jedhee isa Waaqayyo isaaf kenne filata lafa onaa. Yeroo inni lafa onaa sana filatu Waaqayyo immoo lafa onaa sana lalisiisaa fiyedha. Asirratti Looxii fi Abrahaamiin isatti kaaste irratti Loox waanuma mul'atu ilaalaa ture jechuudha. Abrahaam garuu Waaqayyoon ilaalaa ture. Gatii har'aa ilaalan. Amma namoonni baay'een gatii isaaniituma Waaqayyoof hojjetanii maannaa isa gaafa sana Israa'elii farceessan har'uma argachuu barbaadu. Namoonni tokko tokko jiruma gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa warra deeman namoota fayyuu barbaadanii yeroo sana fayyisee gashi. Gaaffii guddaa kaasaniiru bartoonni keessumaa Phexroosii hundumaa dhiibnee si duukaa buunee nu maal argannaa jedhe. Kana gatii isaa gaafatela. Maaliif jarri kun isaa wajjin adeemu akkuma isaa mana hin qaban. Isaa wajjin adeemu akkuma isaa simannaa hin qaban. Lafa Yesuus dhaqutti dhagaadhaan dhawwitiire har'a si dhahaa jiru walaa Yihudaatti jedhee Yihudaan illee maannoo eeyyuudhaan namichi sun Toomaas inni wace sun hin naqiinii eengadda dhagaadhaan sun gatiin warra Yesuus Kiristoos duukaa deeman yeroo baay'ee dhagaadha. Sirriidha. Achirratti Phexros iddoo tokkotti iyyuu maal jedhee ture Yesuusiini. Yesuus ani Yerusaalemitti ol ba'uun qaba. Dhaqees immoo harka warra ormaatti nan ajjeefama guyyaa sadaffaattis nan kaadhee waa'ee du'a isaatti dubbata ture. Yeroo Yesuus Phexrositti dubbata. Phexros yeroos maal jedhee utuu nuti jirru akkam du'uun sirra hin jiru jedhee falme. Yesuus immideetili jechinni jedhe maanni ati seexana booddee kootti deebi'e. Ati kan namaa malee kan Waaqayyoo yaaddu. Yeroo baay'ee nama biraa waan argannu kennaa namaa gatii keenya akka namni nuu kaffaltu nama duwwaayyuutu hin ta'in akka tajaajilaatti illee waldaan keessaa tajaajiltu gatii nuti dadhabneef nuuf hin kennitu ta'e jennaan jennee yaanna garuu Waaqayyo gatii keenya nuuf laata. Utuu dubbannuuti namni gatii namaa kaffaluu hin danda'u. Waaqayyo duwwaatu gatii namaa kaffala. Amma mee qote bulaa yeroo dadhabu yeroo qonnaa isaa qotu bokkaa keessa yeroo aramaa isaa aramu aduu keessa gatii dadhabbii isaa argachuu barbaada. Gatiin dadhabbii qote bulaa sanaa kan inni ittiin shallagamu hamma inni dhaqee facaase sanaa fi hamma inni midhaan facaase sanatti dadhabedha. Namni gumbii tokko manaa qabu karoora baafatee barasa kana gumbii 100 galchadha jedha yoo ta'e lafti gaaffii qabdi. Naafidi isa mana kee keessaa jirti. Namichi kun naqeessa sana yoo dhaqee gan naqe malee gatii baay'ee argachuu hin danda'u. Asirratti mee gaaffii tokko si gaafadha. Wanta ati amma jechaa jirtu kun baay'ee waan piraaktikaalii amma argaa jirrudha. Mana Waaqayyoo keessatti kennaama xiqqoo tokkoon waan tajaajilleef yeroo baay'ee kaffaltii eegnaa waldaarra. Waldaasa ta'uu moor dhimma tajaajilaati kan nuyi dubbataa jirru. Waa'een gatii nuyi dubbataa jirrus kaffaltii garagaraati. Fakkeenyaaf hojii mataa kootiitu hin qabu. Waldaa keessatti immoo deemee faarfannaadhaan yoo nan tajaajila ta'e. Hojii mataa kootiitu hin qabu. Waan ittiin jiraadhutu hin qabu. Deemee muuziqaa kanan taphadha yoo ta'e yookaan sagaleen sirreessa ta'e. Yeroo baay'ee waldaan naaf kaffaluu qabdi ilaalcha jedhutu jira. Mee kana irratti maal jedhu? Inni kuni akka yaadutti gatii hojjetaa sanaa miti. Gatii hojjetaa sanaa miti. Yookaan geejjiba ta'aa fi yookaan kan inni irratti nyaatu ta'a yookaan immoo wanta barbaachisaa inni ittiin argatudha malee tajaajilaan sun gatii tajaajileef waldaan gatii isaan kaffalaafii jira jetti yoo ta'e tajaajilaa sanaafis sirrii miti waldaafis sirrii miti. Eenyuyyuu hojjetaa Waaqayyo isa jiraataa fi gatii kaffaluu hin danda'u. Gatiin nuti jennu garuu utuu dubbannu gatiin Waaqayyo namaaf kaffalee buddeen namaa kennu mana namaa kennu
konkolaataa namaa bituu irra caala. Ameen. Namni xiqqoon hin jiru biyya lafaa kanarra. Namni tuffatamaan hin jiru. Dhugaadha. Namni gatamaan hin jiru. Dhugaadha. Waaqayyo gatii namaa kan inni ol kaasee fi akka isaa bara baraan akka jiraataniif gatii guddaatti godhe. Namaaf gatii guddaan maal jettoo ta'e wanta lafarraa mul'atu ta'uu danda'a. Waaqayyoof garuu qabeenyi guddaan nama. Amma mee mucaa godhatteettaa baaster. Hin godhanne. Mucaan godhanne ani ijoollee sadiin qaba. Ijoollee koo kana sadammee waaqayyotu kan garramuuti jedhee akka namni waamu godhe malee ammatu mana murtii addunyaa kanaa dhannee dubbanne ijoolleen sun kan waaqayyooti. Ameen. Akkan eeguuf argite waaqayyo ijoollee sana akkan kunuunsuuf akkan eeguuf kenne akkuma kana anaaf abbaan koo jaallataa jedhama. Jaallataa kanaani garramuu naa guddise jedhee adaraatti kennate malee akka barbaade na gochuu hin danda'u. Maaliif an abbaan koo isa na uume waaqayyodha. Ammatu ani ka'ee ijoollee koo keessaa waaqayyo tokko kan kooti jedhetu dhufee na falmata ta'ee falmuu diduu hin danda'u. Sababiin isaa kan saati. Amuna biratti ajjeesuu danda'a, amuna biratti muduu kaasuu danda'a. Kanaaf dhimmi namaa inni baay'ee guddate gatiin namaa inni guddaani waaqayyotu namaan kan kooti jedhe. Akka jedhee waaqayyo gaaf tokko paastersiniin dabala. Gaafa sabni Israa'el wace. Gaafa sabni Israa'el duubatti deebuudhaaf bifa fakkii jabbii hojjetatee wacusan. Museen immoo waaqa irratti gaara irratti waaqa kadhataa jedhe. Akka jedhee waaqayyo sabni kee wacaa jira. Sabni koo hin jenne. Waaqayyo kan inni gatii namaa xinneessu gaafa namni abbummaa waaqayyo fudhachuu didu. Gaafa namni waaqayyo dhaga'uu didu waaqayyo duratti tuffatamaadha. Namni waaqayyo duratti tuffatamaan immoo nama biratti ol ka'uu hin danda'u. Kanaaf gatiin namaa waaqayyo duratti guddaadha. Kanan jedhee fi namaaf waaqayyo iddoo guddaa kenneera. Dhaggeeffattoota keenya akkasuma dubbii kanatti baay'ee eebbifamaa jirtan abdii guddaan qaba. Gatii keessan namarraan eegina. Gatii keessan waaqayyotis ni baasa. Namni waan har'a ittiin jiraattan dhugaa jiru dubbachuu fi wangeelaawwi ammatu jireenya jiraannu kanaaf ittiin jiraataa jirru suma lafa kanarra jiraannu kanaaf kaffaltii kaffalla ta'e hin dandeenyu. Maaliif amma warra dhukkuba koronaa amma keessa jiramu kana beenna yaaddooma guddaa kan ta'aa jiru ventileetariin nedhan sun inni hafuuratti hin fudhatan sun sombe artifishaaliin suni baay'ina waan hin qabnee fi nama hundumaa waliin ga'u jedhamaa jira. Kana jechuun namni hafuurri isaa citee sanarratti hirkataa jechuudha. Hospitaala garaagaraa keessa jira. Guyyaa tokkotti hafuura baafatee harganuu fi namni tokko kaffaltii guddaa kaffala. Birrii 1000 kaffala. Hafuuruma amma fudhannee baafnu kana. Warri waaqayyoon beennus warri waaqayyoon hin beennes. Ammatu guyyaa gaafa dhalannee kaatee hamma har'aatti kaffalinu hin jedhame kaffaluu hin dandeenye. Kanaaf gatii keenya namarraa eeguu hin qabnu. Gatii keenya waan itti dadhabneef, waan rakkanneef, waan waldaa keessa kurkurreef jennee dadhabbii kootiif gatiin koo naaf kennamuu qaba jechuu hin qabnu. Amma inni kuni gatii tajaajilaa sanaa miti kan inni ittiin jiraatudha jenne malee hojjetaaf immoo hin barbaachisa. Nyaanni hin barbaachisa. Nyaanni hin barbaachisa kan jedhutu caafameera. Hojjetaa waldaatti galee haa nyaatu kan jedhu jechaa jirratu hin ta'ini. Nyaanni hojjetaan sun ittiin jiraatu maan hojii kana hojjechaa jira yoo ta'e waldaan kiristaanaa kanaan duukaa dhaabachuu qabdiin dhaamsa kooti. Garuu ammayyuu gatiin waaqayyo ittiin ol kaase miindaa isa jennu miti. Gatiin waaqayyo namaaf kenne jireenya bara baraati. Utuu dubbannu sagantaan tajaajila sanyii wangeelaa waaqayyo namaaf iddoo guddaa akka kenne beekeeti namni hundumtu ija waaqayyo duratti jaallatama. Gurraacha haa ta'u diimaa, gabaabaa haa ta'u dheeraa, sooressa haa ta'u hiyyeessa waaqayyoof dhala akka ta'e beektee waldaan kiristaanaas kana irratti akka hojjettu. Namni kufe inni kaan dhugaatii keessatti kufeera, inni kaan cubbuu keessatti kufeera, inni kaan beekumsa waaqayyoon jiru jedhu keessatti kufeera. Nama waaqayyo gatiitti kenne kana akka isheen baatee barbaaddu nullee akka barbaannu kana jechuu barbaada. Gatiin namaa waaqayyo duratti guddaadha. Tole waaqayyo sana eebbisu. Yeroon keenya baay'ee waan deemee fi sagantaa keenya asuma irratti goolabuuf jenna. Akkasuma baay'ee itti eebbifamaa jirtan abdii guddaan qaba. Yaada dabalataa yoo qabaattanii dhaamsas yoo qabaattanii hordoftoota keenyaan waan jettan yoo jiraate utuutti naa dabaltanii sana boodan xumurra. Namoota na dhaggeeffachaa jiran hundumaan kanan jechuu barbaadu tokko nuyi nama ta'uu keenya of beekuu qabna. Namni gatii guddaa qaba waaqayyo biratti. Ani gatiin qabu ofiin hin jedhiina. Waaqayyo gatii isinitti godheera. Akkasumas immoo namni gatii hin qabne hin jiru biyya lafaa kanarraa.
Kanaaf waamicha namaa akkasiin kaatan Waaqayyo nama barbaada waan ta'eef nama Waaqayyo barbaadu duukaa buutanii akka barbaadanan dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Inni kan biraanii namni qabeenya horiidhaan bitachuu danda'a. Nama garuu bitachuu hin dandeessan. Namni qabeenya isaatiin gamoo ijaarrachuu danda'a. Waan barbaade ijaarrachuu danda'a. Biyya geeddaruu danda'a. Garuu namni kennaa Waaqayyooti. Nama akka bifa Waaqayyoo fakkaattii Waaqayyootti uumame kana salphiftanii ofis hin laalinaa, namas hin laalinaa. Yeroo ammaa kanatti namoota biyya keenya keessa jiraataniif, namoota biyya alaa jiraatan hundumaaf kanan jechuu barbaadu ofii keessaniifis gatii kennaa, namootaafis gatii kennaa. Waaqayyo gatii keessan guddiseera jechuun barbaada. Ameen. Wangeelaa Waaqayyoo baay'ee isin haa eebbisu. Galatooma. Ibsa bal'aa nuu laattanii baay'ee isin galateeffanna. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya asuma irratti goolamna. Akkasin sagantaa kanatti eebbifamtan baay'ee keessaniif immoo akka inni sagalee raajummaa ta'e dadhabdanii gatii keessan nama biraa eeggataa turtan ta'a. Namni garuu gatii keessan isiniin kennu Waaqayyotu gatii keessan isinii baasa. Ammas ija keessan akkuma Abrahaam ija isaa Waaqayyo irra kaa'e isinis ija keessan Waaqayyo irra kaa'uu hin dagatinaa. Waaqayyo hunduma keessan haa eebbisu. Ogeessota kaameraa asiin wajjin dadhabaa jirtan Waaqayyo hunduma keessan haa eebbisu. Sagantaa keenya asuma irratti goolamna. Galatooma.